Asliis Jawaaris waliif naa saaxila. Abbaa yakka hojjetus nama inni bira taa'ee nama inni mallaqa erguuf nama waan godhuuf kanaas warra biyya alaatii waa ergu kana hanga tokko argadheetiin jira. Baay'ee waggaa eeruu fiddan an callisee maxxansu maaliif jiru namaati. Eeruu waggaa fiddan dura viidiyoo isaan haasayan hanga wayyaa zamana kana ragaa ifi baati namuu if waraabee jira viidiyoo san ilaala dura. Lammaffaa chaat guruppii waatsaappii keessatti sanis ni ilaala. Voisii walii dhiisan fi risiitii malleen ittiin ergame. Kana naa ergaa. Saaxiluu qofaa miti biyya feete maan jiraanne maan maarsii irra hin jiraanne. Karaan faranjiin amma akka itti funyaan qabdee biyya feetii si baaftu barbaadu jirti. Anaa boo'uu ka'e jabbiin irra jettee jedhan. Faranjii ofirraa si darbuu deemuu deemsi citizenshippiin kafar siin godhu. Baay'ee Noorwee keessa lammiin Eertiraa lammiilee dhalattoonni Eertiraa kan lammii Noorwee ta'an akka ari'aman beektanii. Ameerikaa Hadiisni kuni Imaamu Albaaniin da'iifa jeen. Laakiin immoo ma'anaan isaa yoo laaltee fi gorsi isaa yoo laalte hedduu bu'aa sii qaba. Hadiisa kana Bayhaqii fi Abbaa Daawweetti illee odeesse. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam laysa minna man yani nurraa hin miti jee gartee. Man yad'u ila asabiyya yani namni gartee gandummatti nama yaamu nama yaamu gosummatti nama yaamu. Dhiifama neetworkiidha jechuun. Gabaabatti namni gandummaaf nama yaamu nurraa hin miti jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Namni gandummaaf illee wal ajjeesullee kadu'ulleen gandummaaf jecha nurraa hin miti jee. Waliigallaa miti. Namni gandummaaf nama yaamu, namni gandummaaf wal ajjeesu, namni gandummaan dhaaddatu hundinuu jibbamaadha Rabbi biratti subhaanahu wa ta'aala. Baraan kana dhibe namni bishaan fokkotaa cincaawaa sanirraa dhalate argame. Mee maal ta'eeti maaliin dhaaddataa na dhibe bar. Bar namni bishaan jarjaraa cincaawaa bishaan fokkotaa sanirraa uumamee dhalate maalitti maaliin dhaaddataa na dhibe bar. وكيف يتكبر التراب على التراب يا شيخ سبيين بيرتي أكمل dhaaddatiin jee bar. ها إنا لله وإنا إليه راجعون يا بليسو Anis atiis bishaan cincaawaa fokkotaa sanirraa uumamte. Deebitee qallaba raammootii fi qallaba biyyee ta'uu deemta qabrii keessatti adeeroo. Fuulli ati babbareedaan qabdu kuni yoo ati hojii gaarii hojjattee rabbiidhaan gabbartee rabbii keetiin gammachiiste malee fuulli kun ganaa dakkan dakkaa ta'a. Qaamni kun ganaa qaama qallaba gartee nyaata bishaan dhugaatii raammoo ta'a jechuudha. Yabbaleessoo yabbaleetii too taa'ii wallaahi namni namni gandummaadhaan deemu namni haga isaa fokkootaan hin jiru addunyaa tana keessatti. Bar rasuulaa jee alayhi salaam dacuuhaa fa innahaa muntinaa Aboo gandummaa tana lakkisaa. Shanyummaa tana lakkisaa. Gosummaa tana lakkisaa. Isiin tun cincooytu ufuuf jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ha? Yaa subhaanallah. Ufuuf cincooytu fa innahaa muntina. Gandummaan gosummaan shanyummaadhaan dhaaddatuun isiin tun fokkottu cincooytu ajooytuudha lakkisaa jee Rasuulli. Dacuuhaa. Itti si ajajee bara abbileessoo. Yaa akhi ati namni garaa keessa tortorri adda addaa jiru kun yabbaleessoo yoo nama ganama yoo hirriba irraa ka'e yoo shuwakkatu malee afaan isaan urguu hin barati. Nama yoonii fi hirriba rafee ka'u afaan isaa cincaa'u bar. Maal taatee maaliin dhaaddatta? Mee maalirraa uumamte obboleessoo? Namni deebitee qallaba raammoo taatu. Mee ati eenyu biyya tamtu gosa tamtu shanyii tamtu bakka si buufatee maqaa biyyaatiin maqaa gandaatiin maqaa arsiitiin maqaa harargeetiin maqaa franqallootiin maqaa horagalaaniin maqaa wallootiin maqaa booranaatiin maqaa jimmaatiin maqaa Shanan Gibeetiin maqaa Maccaa Tuulamaatiin deemtee wal nyaattee wal ajjeestee wal horsiistee achi kursii gubbaa wal horsiistee kursii irraa wal gabbuustee yaa subhaana dhil jabaruut. Arra sadarkaa kana geenye jechuu. Yaa jaallawwan yibqaachu isiniif haa ga'u. Fa'innahaa muntinaa jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam bar fokkottuudha cincootuudha jee bar. Ani kana gaddisiisu garuu kana gaddisiisu maqaa islaamaatiin arraan tana gosummaa fi shanyummaan nurraa dhaabbachuu dhabuu isaa kana. Maali beektaa kun? Wallaala irraa wallaala oliiti ka maqaa islaamaatillee nu nyaachaa jiru sabaa kanatti. Yaa akhi maqaa islaamallee xureessitan. Maqaa gandatti dhalattanillee xureessitan. Maqaa warra keessantillee xureessitan. Amma isin nama isin fakkaate wallaahi bineensaa gadi namni gandummaaf jettanii nama jibbitan namni gandummaadhaan dhaaddattan namni gandummaadhaan arra wal reebaa jirtan wallaahi namni isinirra cincaa'uu fi ajaawan namaan jiru duba fokkotaan namaan jiru. Subhaanallah subhaanallah. Mee akkamitti namni namni ofiifuu nyaatee hin quufin namni gandaa ganda saniifuu ganda saniifuu maqaa dhee ganda saniifuu ganda sanuu harkaan qabu bar. Bar ganduma inni ajjeesuuf sanuufuu harkaan qabu bar ganduma sanuu harkaan qabu bar. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Aboo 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 garaanuma gubdan immoo garuu ah wallaahi thumma wal isumarraa kafaluu ta'a rabbi subhaanahu wa ta'ala aboo gurbaa qaxalee san akkasii nyaattanii wallaahi numa nyaadhamuuf teessan bar zulmii rabbiin ifirratti haraameesse waan miidhaa rabbiin lubbuu ofirrattuu haraameessee isin bar deemtanii halalfattanii bar ha inni harramtu dhulma alaa nafsii falaa tadhaalamu aboo lubbuu tiyyarratti ani inkwaan isin dhiisaati rabbal aalamiin nu uume sunuu nama miidhuu an lubbuu tiyyarratti haraameesseetiin jira jaaba rabbiinuu falaa tadhaalamu aboo waliin miidhinaa الظلم ظلمات يوم القيامة ميدان الرب obboleessa kee miitu wallaahi dukkana dukkan dukkantoota guyyaa qiyaamaati rasuul sallallahu alaihi wasallam dukkana qabriiti dukkana guyyaa qiyaamaati arra ni argita si fakkaata malee wallaahi hin argaan jirtu yabbaleessu mee mee dammaqi mee Mee dammaqi. Si gaha machii tana keessaa bahi. Gandee ati isaa lolaa jirtu dhalachuu keetuu si qoban qabu obboleessoo. Bar gandummaan ati isaafuu loltu sunu sittuu saalfatee bar. Biyyittii guutuun sitti saalfattee bar. Yoom nuti ganda keenyaaf gosa teenyaaf nu lolii fi nuuf nama deeme ajjeesisin ja'an. Yoom eenyu bakka si buufate? Adeeroo ati lubbuu teetuu bakka hin buutu unkaan ganda bakka bu'uu dhiisiti. Mafaxaranam ayaawqumin sin jee dhalachuu keetuun beekan ummanni ati maqaa ganda saniitiif deemtee ajjeesaa jirtuuf kun. Hin jirtuun sin jee bara ati ofiifuu. Biimbeetu si caala biimbee. Billaa aleek. Hay. Bar akka boombii daran cincaawa jee bar namni gandummaan deemu Rasuul sallam. Bineensa tokko boombii kajaa'in tokko beektaa hagas takka cincooytu obboleessoo. A'uuzu billaahi minash shaytaani Amma Rabbi sodaadhaatii gad dhaabbadhaa. Namni ulee Muusaa dide jaan ulee Fir'oonaa baadhate jaan obboleessoo. Jabaa Rabbi jaba irra kaayi jennee kadhachuu jira obboleessoo. Rabbi du'aa isan qeebalee jira beekiga. Namni ulee Muusaa diddan ulee Fir'oonaa baadhachuu deemtan. Yaa obboleessoo lubbuu namaa lubbuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Ka'abaa tana daran lubbuu ilma namaatu bar sadarkaa irra qaba bar Rabbii biratti subhaanahu wa ta'ala. Ka'abaa silaa itti garagallee akka qiblatti itti garagallee salaannu kana jalaan wallaahi dhiiga namaa lubbuu namaatu Rabbii biratti irra ulfinaa fi sadarkaa qaba obboleessoo. ولقد كرمنا بني آدم جي رب سبحانه وتعالى أبو هرتي آدم تنا بني آدم dhugumatti nuti ulfeessinee kabaja itti goonee sadarkaa itti goone jaa rabbi subhaanahu wa ta'aala. لقد خلقنا الإنسان ولقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ilma namaa bifa irra bareeddaa dhaabbii bareeddaa irra caalaa goonee uumne jaa rabbi subhaanahu wa ta'aala. Bar ati uumaa rabbi taphachuu jirtaa bar. Gandi tokko ganda takka hin caalu obboleessoo. Arabni gurraacha hin caalu jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam gurraachi araba hin caalu nun jee. Isin hundinuu hortee Aadami nun jee Aadamirra argamtanii. Abbaan keessan Aadami Aadami immoo biyyarra argamee jee bar. Duba isin biyyarraa namni argamtan akkamitti namni biyyatti biyya dhaaddata obboleessoo biyyeedhaa baraate ofiifuu. Biyyeen biyyatti dhaaddatti. Ani na gaddisiisa akka malee. Baay'ee tokko wallaahi summa wallah. Takkaa hagaan ani ummata kiyya kana osumaan jaaladhu. Yaa Allah yaa Rabbi eessumarraa hin argamee ummatuma keessa yaa Rabbi akka ummatuma kanarraa dhugumatti ummatuma kanaa Dhugumatti uummanni kun saba kiyyaa jechuun wallaahi itti saalfadhe obboleessoo. Namni guyyaa adii akkamitti boo takkaan dhageenye sin agarrees nuti. Fir'aawnaaf laayivii dhufee tiktaakii dhufee obboleessoo obboleessa ofii saba ofii qaama ofii ilma namaa Ilma namaa namni rabbii sodaadhaati rabbii sodaadha uu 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 laa hawla walaa quwwata illaa billah guyyaa adii namni laayivii dhufee laayivii irratti obboleessa ofii daa'ima nyaatee hin dhugin nama imalarra jiru nama biyyarraa obboleessoo haadhaa fi abbaan tokkicha san qaban Yoo isin akkasitti gabbaatanii laayivii gubbaa teessanii lukkuu qalu jirtaniif seetan moo hamaamaa qalu jirtaniif seetan obboleessoo laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ummatumaa nanraa dhalateetu hagana garaa jabaate. Ummatuma ani saba kiyya je'ee maqaaf sabaaf Laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Kanuma keessaa dhalatee namni akkanaa Rabbi sodaadhaati. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Namni akkamitti obboleessa ofii akkasi gaccibsee obboleessoo Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam bar yoo horii qaltan yoo re'ee qaltan yoo hoolaa qaltan Bar qaablee teessan qaradhaa. Yoo hoolaallee qaltan ablee sanuu hin garsiisinaa. Irraa fageessaa dhoysaa. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam fa'ahsinu dhabiiha jee akkasitti innaa lillaahi. Horii horii yoo qaltanuu bar ablee ittiin mul'isinaa nuun jee Rasuulli sallallahu alayhi wasallam ilma namaa dhiisi ati ati ilma namaa lubbuu ofii qaama ofii ilma ofii obboleessa ofii innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun bar namni oromoo tokko fayyaan qabu bar eega waan san agarree bar jireenya jibbinee bar ufni jibbisiistanii bar obboleessoo a'uuzu billaahi tiraamaa nama meeqaatu bar sabaa kanatti hirriiba dhabe bar dubartii meeqaa hirriiba dhabe bar Bar Oromoo arra lubbuudhaan dhabamsiistanii ajjeestanii bar isin. Lubbuu takkittiin isin ajjeestan sun bar addunyaa guutuu wal geessee bar. Guutuu keenya ajjeestanii bar obboleessoo. Haasha lillah. Maali maali dira kana hunda maali summummaan dila kana hunda maaltu akkana garaa isin jabeesse walirratti. Namni diina ofiitu akkanatti hin itti garaan jabaatu diina ofiitu. Diinni ofiitu yoo harka si kennate shari'aan islaamaa wallaahi midhinaan hin jetti. Diinni ofiitu kabajamuu qaba. Xalaata dirree lolaa waliin jirtu lola irratti kabajaadhaan wal lolta malee sadarkaa akkanatti waliin balleessitu obboleessoo. Subhaanallah. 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 Dhuguma ummata akkanarraa dhalanne dhuguma ummanni akkanaa kun saba kanarraa bahanii wallaahi gaafidha. Ummata bulguu waraabeessa guyyaa adii waraabeessinuu dhokatee dukkana keessa si nyaataa bar waraabeessi bineensi. Bineensi guyyaa adii dirree bahee si nyaatuu bar. Bineensi bineensaa maal taate? Bineensa hanqattanii bar. Ciraaq. Maaya koomaandar ciraaq beektaa ciraaq. Bulguu. Dhugumattuu bulguudha ummati ciraaqa ciraaq. Muuvii teerarii moo maal nu galuu dadhabe muuvii teerarii moo maali kun? Ummata guyyaa adii waan waraabessi hin daleene dalaguma walirratti. Come on bro. Maali garaa jabeenyi akkanaa kun? Maali summoomni akkanaa kun? Innaa lillaahi wa ha qalees ha waan san sheer godhees ha waliin daawwatees ha waliin gargaarees wallaahi hundi keessanuu Osoo aakhiratti hin geenye addunyatti ganaa balaan dachii fi samii hin dhaqqabin isin dhaqqabu teessi duba. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waan nun jee qaba. Wanti ibidda addunyatti azaaba addunyatti nama jarjarsu keessa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam miidhaa ati daangaa dabartee obboleessa kee obboleettii itti miitu duba. Zulmiin osoo ati qabrii hin geen akhiraa hin geen addunyatti daddaftee zulmiin ati daleeydu sun si dhaqqabdi duba balaan isii. Booddee teessan rabbi nu haa agarsiisu abbo. Wamaa rabbuka nasiyyaa rabbiin keenya dagataa miti beeki. ولا تحسبن الله غافلا ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون ربين كي بدي warri zaalimaa bulguun akkanaa waraabessi guyyaa adii nama nyaatu dalaguu kana waan callisee itti dagate sitti hin fakkaatiin waan wallaalee sitti hin fakkaatiin qabaadha sii qabe qabaadha sii qabe هذا هو نجينا جراد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.